magaalaan finfinnee rakkoo mana jireenyaa jiraattota ishee furuuf mootummaan dabalata dhaabbilee dhuunfaa waliin hojjechaa jirti gaaffii belbeltuu jiraattota magaalaa finfinnee kan ta'e dhiheessin mana jireenyaa mootummaan qofa kan deebi osoo hin taane seektara dhuunfaa waliin qindoominaan hojjechuu fi seektara dhuunfaa jajjabeessuun ta'uu kantiibaan magaalaa finfinnee aaddee daanacha abeebe sagantaa eebba manneen jireenyaa noo reeleestet irratti himaniiru kantiiba adaanach manneen jireenyaa dhaabbanni noo reeleestet ijaarsisee dhibba torbaaf shantama eebbisiis

abbootii manaa taasisuun nurraa eegamuu dhiisuu danda'a namoonni garuu magaalaa isaanii keessatti mana hanga humni isaanii danda'uun kireeffachuuf filannoo argachuun isaanii gaaffii kana deebisuu keessatti shoora guddaa qaba gaaffii mana jireenyaa abbummaanis ta'e kiraadhaan manni magaalaa keenya keessaa haala fedhii jiraattotaa guutuu danda'u akka jiraatu taasisuuf mootummaan qofti milkeessuu ni danda'u damee dhuunfaa waliin qindoominaan hojjechuu gaafata keessattuu akka mootummaa paartii badhaadhinaa irratti hundaa'eetti kallattiin guddinaa hordofnu. seektara dhuunfaa diinagdee keessatti gahee akka taphatuuf haalota mijeessudha seektara dhuunfaa gahumsuudha seektara kana gahumsuu keessatti immoo misoomsitoonni biyya keessaa sadarkaa kanatti humna akka horatan akka jajjabaatanii fi kana caalaa akka hojjetan taasisuun kallattii hojii keenyaati. guddina magaalaa fi uummata finfinneef faayidaa kan qaban waan ta'aniif kaampaaniiwwan ijaarsa mana jireenyaa irratti bobba'an bulchiinsi magaalichaa kan deeggaru ta'us kantiibaa adaanaachimaniiru. beetooch bazi daraja masraatu dhimmi asirra guddaa. nooriil isteets manneen sadarkaa kanaan hojjechuun isaa kan isa galateeffachiisuudha manneen hedduun kun yeroo ijaaramanitti damee ijaarsaa irratti rakkoowwan hedduun yeroo itti ka'aa turanitti tokkoffaa haalli biyyi keenya keessa turteen yaadattu kan lammaffaa immoo rakkoon dhiheessii meeshaalee ijaarsaa tureera rakkoowwan kanneen sababa taasifachuun hojii kan addaan kutan ni jiru. Tokko tokko immoo ijaarsicha lafarra harkisuun akka sababootaatti kanneen qindeessu tokko tokko immoo rakkoo uumame furuu ni dandeenya rakkina gara carraatti jijjiiruuf humna qabna dhaabbileen jedhanii hojjetanii agarsiisanis ni jiru Nooriil isteetsi kanaaf fakkeenya kan ta'eedha hojiin hojjetame kun rakkoo gaaffii mana jireenyaa kan furu waanta ta'eef hojii fulduraatti hojjetaniifis bulchiinsi magaalichaa deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'uu ibsuun barbaada yoo waliin hojjechuu dandeenyedha. kan biyyi saffisaan guddisuu dandeenyu. yeroon itti aanu abdii kan namatti turu waanta'eef seektarri dhuunfaas wal duukaa akka hojjetan kantiibaa adaanachi waamicha dhiheessaniiru. macu galee gaafiitaachan yaa bal'aqaa taspaansiiciin. yeroon itti aanu kan abdii nuuf kennu hojjennee itti jijjiiramuu kan dandeenyu nageenyi keenya bifa fooyyee qabuun kan itti mirkanaa'u adeemsi itoophiyaanotaa fi itoophiyaa abdii kan namatti horu malee kan abdii nama kutachiisu hin jiru. kanaf a kacimtani sek tariɗun wali-wali ke san dukaku jittin wamice snifta barbaada. sun barbada dhaabbanni noo riil isteet imala waggaa kudhanii keessatti manneen jireenyaa kuma saddeetiif dhibba shanii ol ijaaree jiraattotaaf dabarsuu isaa fi hanga bara kuma lamaa fi digdamaatti manneen jireenyaa kuma afurtamaa ol ijaaree dabarsuuf karoora qabaachuu kan himan ammoo dura ta'aa aksiyoona noo riil isteet obbo abiyyi hayila maariyaami. wadda matoo yemmuu ta'u yemmuu erga hojii jalqabnee manneen jireenyaa kuma saddeetii fi dhibba shan ta'an hojjannee fayyadamtootaaf dabarsineera noo wanti adda taasisu piroojektoota yeroo fi qulqullinaan xumuruu isaati lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa jiraatan maallaqa dadhabbii isaaniitiin walitti qabatan deebisanii qabeenya dhaabbataa ofii fi dhaloonni isaanii itti fayyadamu irraa oolchuun fayyadamuu akka ta'aniif hojjechuun rakkoo mana jireenyaa haga tokko furaa jirra Fuulduraafis rakkoo kana hunda irraa furuuf haga bara 2020 digdamaatti manneen jireenyaa akkuma afurtama ta'an ijaarree xumuruuf karoorsineerra.